Waldaan aksiyoona geejjiba qindaa'aa odaa gurgurtaa sheerii marsaa duraa xumuree aksiyoonicha qabeessa gochuu faalduree mara xumuruusaa daayireektarri olaanaan dhaabbata bosonaa fi bineensa bosonaa oromiyaa akkasumas dura taa'an waldaa aksiyoona geejjiba qindaa'aa odaa obbo Didhaa Dirribaa dubbataniiru. Obbo Didhaa dhimma kanarratti odeeffannoo akka nuuf laataniif istuudiyoo keenyatti affeerranii jira. Obbo Didhaa baga nagaa nuuf danda'a. Sirriitti baga nagaa nuuf danda'a. Geejjibni gadaa kaleessa tajaajila eegaluusaa dhageenye jirra. Warraaqsa dinagdee Oromoo kana gadaadhaan eegallee jirra jechuudha. Gaaffin keenya kan jalqabnu adeemsi geejjiba odaawu maalirra jira? Tole, gaariidha. Geejjiba gadaatiin calqabuun gaariidha. Milkaa'ina gaariidha jedhee tan fudhadha. Adeemsi warraaqsa dinagdee Oromiyaatis kanaan calqabee itti fufa jedheetiin abdii guddaa qaba. Itti aansees gaa kan dhufuu danda'u odaan yookaan waldaan aksiyoonaa qindaa'aa geejjibaa kun haala duree xumuree har'aa fi kaleessa gaafa 9:10 jechaadha waliigaltee abbootii aksiyoonaa waamee magaalaa Finfinnee keessatti galma aadaa Oromootitti mallatteessaa jira. Sadarkaan amma mallatteessaa jiru kana jechuun maal jechuudha? Yeroo dheeraadhaaf namoonni aksiyoonii bitatan kun baay'eedha. Nama 9,600 ta'u har'a dhageenye yeroo laallu. Namoota kana hundumaa bakka tokkotti finnee mallatteessuun ulfaataa waan ta'eef bakka uummaadhaan akka dhufan goone hundi kunuu maallaqni isaan buusan adireesiin isaanii yookaan immoo teessoon isaanii sirriitti galmaa'e eenyummaan isaanii sirriitti qabamee maallaqa ofii buusne kun sirriidha jedhanii mallatteessanii yeroo namoonni kun hundumtuu mallatteessan seera qabeessa ta'a jechaadha aksiyoonni kun. Kanaan ga'uudhaaf yeroo dheeraadhaaf dookumentii kana qopheessuu ragaa kana baankota damee baankiiwwan sheerii kana gurguran irraa walitti funaannee qindeessinee dookumentii kana qopheessuun yeroo dheeraa fudhateera. Amma immoo dookumentiin kun qophaa'ee irratti mallatteeffamaa jira. Kaleessa mallatteessaa oollee har'as mallatteessaa oollee itti fufaa ammallee hin xumuramne namni baay'ee waan ta'eef sadarkaa kanarra jira jechaadha. Kun mallattoon kun xumuramnaan waliigalteen xumurameera. Hin galmaa sanan sun xiinxalamee gara galmeetti deemamee galmeessu jechuun seera qabeessa gochuu fi achimmoo hayyama baasuutu itti fufa jechuudha. Adeemsa galmee kana yookiin nama bakka buusanii gara giddugaleessatti erguu kana namni baay'ee komii irraa qaba. Maaliif wiirtuuwwan garaa garaa Oromiyaa keessatti hundeessuun yaalamu? Egaa kan galmaa'uudhaaf yaalle sadarkaa federaalaatti yeroo ministeera daldalaa federaalaatti calqabne yeroo calqabnu kan inni barreeffame gara Bulinaa Maasrajjaan jedhamu yookaan Daaroo jedhama. Isatti nu barreeffame isaan bakka uummaa naannoof akka kennan gaafannee turre seeraan wanti isaan daangessa waan jiruuf nama isin jiraman namni jedhani namni isaan nu ramadan sun immoo Oromiyaa guutuu waliin ga'u kanaa jennee maal goone namoonni aksiyoonii bitatanii aanaa tokko keessa jiran wal bakka buusanii nama tokko kan nama lama akka isaan ergan goone akkasittiin beeksisas ba'anee ergaas dabarsinee turre. Haa ta'u garuu namoonni baay'een isaanii an bakka buusu namni tokko nama 60 nama 50 nama 40 bakka buumaaf qabatee an dhufe jira. Namoonni baay'een immoo ofii isaanii dhufan. Namoonni ofii dhufan kan immoo ofii keessatti hin dhufin jechuun baay'ee ulfaata waan ta'eef jara lachuu keessumsiisaa jirra. Nama bakka buumaa qabatee dhufes keessumsiisaa jirra. Nama qaamaan ofii isaatii dhufes keessumsiisaa jirra. Kanaaf namni haala amma yaadne ol xinnoo nutti baay'ate guyyaa lama keessatti finnannee yaadne guyyaa lama keessatti xumuramne. Ammallee yeroo muraasaaf itti fufnee hin xumursiisne jenneeti. Komiin kan ka'e egaa akka isaan nuti jennetti otoo wal bakka buusaniiru ta'e karaa gabaabaa ture. Baay'inaan namni dhufuu hin barbaachisu ture. Biiroonni haqaa yookaan waajjirri haqaa aanaalee kan mijeessaniiru bakka bakkatti. Bakka bakkatti immoo hin hubanneen jedhanis jiru. Garuu akka hubatanis goonee turre. Egaa kuni namni baay'atee as dhufuu isaatiin namoonni guyyaa tokko guyyaa lama bulan jiru. Isaan dhiifama gaafannaa rakkoo san arganii jiru namni amma akka baay'atu nama baay'ee taanee keessumsiisaa turre namni keenya gama tokkoon wanti gammachiisu jira. Namni keenya amilee kaka'ee sheerii kana bitachuudhaaf aksiyoonii tokko hundeessuuf namni 9,600
al tokko walitti dhufuun waan guddaa dha. Eessa eessaa yoo jenne Oromiyaa guutuu irraa Oromiyaa dha. Daangaa Oromiyaa irra alas naannoo Kibbaa keessa, naannoo Amaaraa keessa, Gaambeellaa keessa iddoowwan warri jiranis dhufanii galmaa'anii mallattoo irratti argaman waan ta'eef ammallee kunillee tokkummaa keenyaa walitti fidaa jira. Kana qofa otoo hin ta'in waan biraallee wajjin hojjechuu akka dandeenyu nu agarsiisa. Kanarraa immoo rakkina uumame irraas muuxannoo fudhannee babal'aa isaatii deemuun haala nu dandeessisu irra jirra jechuudha. Adeemsi geejjiba odaa maaliif ariifachuu dide komiin jedhu jira? Adeemsi geejjiba odaa akkuma kaase namoota 9,600 qabeenya isaanii maallaqa isaanii baankitti sheerii bitatanii dhangalaasan kana sirriitti tokko tokkoon hordofnee qabnee dookumantti goonee galmeessinee fixu qabna. Akkanumatti yoo ta'e maallaqni namaa baduu danda'a. Ammayyuu gari namoota 50 ta'an kan ragaa qabatanii jiru baankiin nuun dabarsine isaanillee deebisnee galmeessaa jira. Amma kanayyuu of eeggannoo goone amma kanayyuu yeroo fudhannee dookumentii kana sirreessuudhaaf yeroo dheeraa fudhate. Dookumentiin kun sirreessu maaliif yeroo dheeraa fudhate hin jennu baankota sadiintu sheedii kana gurgura. Baankonni sadan kun immoo biraanchii qaban hundumaa irratti yookaan damee qaban hundumaa irratti gurguran. Amma baankii Oromiyaa Internaashinaalii yoo fudhanne damee 200 ol qaba. Kan hundumaa irratti gurgurame jechaa dha. Inni kun sassaabamee dhufee baadiyyaa irraa damee irraa funaanamee dhufee isaan iddoo tokkotti walitti qabanii achi gara teenyeetti dabarsanii hardi kooppiidhaaf sooftu kooppiidhaan kan hundumaa teenyee qindeessinee namni tokko ammanni kaffale ragaasaa teessoosaa eenyummaa isaa kan agarsiisu amma dookumentii sun guutamutti yeroo dheeraaf ta'a. Kun guutamu malee mallattoo hawaasii seera qabeessas hin ta'u. Amma kana keessaa baaneera. Amma chaaleenjiin jiru maalinni mallattiisuudha. Mallattiisuu kanaaf immoo guyyoon lamaan nu gahaa jenne sun nu geenye amma guyyaa muraasa itti fufnee hin mallatteessina seera qabeessummaan isaa hin mirkanaa jechuudha. Odaa walqabatee adeemsi kana booda jiru maalidha? Wanni dhaamtan yoo jiraate. Kana booda wanti jiru seera qabeessa godhuudha. Galmeessisna. Erga galmee booda hayyamoota barbaachisantu jira. Isaaniin baasna. Isaan erga baasne booda immoo namoonni sheerii bitatan hundi isaanii akka maallaqa isaanii kanaa bitatan immoo galchan ammas dhaamsan dabarsina. Sana booda jechaadha. Amma akka dhaamsaatti dhaamsa guddaadhaan hin dabarsu guyyaa lama kaleessaaf har'a jechuudha. Abbootiin aksiyoonaa magaalaa Finfinnee galmaa aadaa Oromootti dhufanii akka isaan galmaa'an affeerree dhufanii mallatteessaa jiru. Galmee tun ta'e mallatteessaa jiru. Namni baay'een mallatteesseera. Kan dhufanii amma galgala kana agarre kan yeroo nu hanqatee bulee jira. Boruurraa qabee amma gaafa kamisaatti idduma kanaan dura galma aadaa Oromootti jechaadha. Isa kireeffannee achuma keessatti mallatteessuun itti fufaa. Kanarratti waraqaa eenyummaa haaromfamee ragaa isaan ibsuu waan achitti na mallatteessa.